Ani fedhu waan akkasii naasii asirratti yaake bakka biratti tumii sooma taate kutuudha yookaan asitti waan dhiigamu waan dhiisuuf Tura fidina. aboo amma hin tuminaadha tura shoodde tura amma hin tuminaadha. Hin Aboo tumina tura haadha waan gaafatu qabna. viidiyoo Mee cufaati tuma. turaa walii haa galluuti la. Gurbaa nutti sisaa nu dubbisiisaa booggatta isaatii fi aanaa isaatii takka takkaan gaafanna duraan sisaa. Laa ilaaha illallah. Gaafa gaafa. Nan gaafadhaa sisaa mee mootii godhadhaa namni takka hin dubbatinaa naafa. Aboo Arusi. Wow. Cufadhaa tuma aboo viidiyoo cufiiti tumi boo tumi naga viidiyoo cufiiti maanaa walloo Gurri agarsiisa. namaa itti Maanaa maal taate? iyyuu mataa Yaa keessa aboo akka maayikiin qabattanii sinan harcaasa kalas wallahi Aboo kan maayikii qabadhaa ree billaalee gadiiroo gaafitti jirra. Ayyam diida. Arsii Arsiidha moo baale booti? Ani Arsiidha. Arsii aanaa kam? Aanaa suutee godina Asallaa. Ganda eessa? Ganda ani bakki an jiraatu sammaa gulaa gadiiti. Ayyee edana rakkadamtee jirta. Ijoolleen keessan mucaa walloo daa'ima tokko qabee torban tokko azzabee du'eef jiraatee isaatii namni quba qabu hin jiru. Amma saniifu edana rakkatamuun kee rakkatamumaa nama sii qabdaa obboleessa qabdaa? Wallahi obboleessa hin qabu waan. Sufiin dhufee. Beessa biyyoo bira hin qabdu. Obboleessa fi waan hidhii kana sanaa simaan uummanni kanaadha. Obboleessa Laa nagaa aboo seerani hubadhu. Ayyee daqiiqa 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 waan naafee jira daqiiqa daqiiqa waan naafee jira billaa alee daqiiqa daqiiqa. Abo abo. Tura shoodde Eeyyuu amma eeyyuu dubbitinaadha jedhu tura. haadha waa dha'u yeroo takka takka haa dha'uti. Waan gaafatu qabna. Yeroo takka takka jedduu jedduu naa dha'u rakkoon qabu. Aboo dhagee arsi. Ziibaa akka darasaa bitee qajeelli nama. Ciibsi ukura. Arsii gandi dhaloota keetii eessa? Akka reeffatti ciibsi. Baale. Godina baale. Baale keessaa ganda kam? Aanaa sinaanaa. Aanaa sinaanaa. Duuba Ganda iluu baale. ijoolleen baalee duuba dhiiraa miti nadhoodha kunoo baalee miti ajjeesaa jechuun akkam taasa uummanni dhiiraa miti nadhoodha keenyaa miti siin jechaa jiran ati isaanuma. Ganda iluu saambituu. Allahu akbar aboo nyaatamte obboleessoo akki siin jee nuti ijoolleen baalee dhiyeektee nadhoo ulfeessinee itti gannee biraan baduu hoo taate malee lolaaf hin taanu jee. Ee akkanuma nyaatuun kijibtuun akkanuma nama jala deebiti kijibtuudha. Ijoolleen baalee nadhoo ulfeessitee baduu malee lolaaf hin taatumi. Ee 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 lolaaf hin taatu. Iluun diqaalaa ganda keessanitti dhalatee miti. Ee Iluun har'allee borullee dhiiga ilmaan arsitii miti. Duuba ati amma akkam jettaa kunoo isaan dhiiraa miti gaa keenyaa miti jee ubbaa namni isaanii qabame kanatti duuba kunoo keenyaa miti jedhanii akkam si goona mee amma tamsi qabna. gantuudha gantuun akkanuma yeroo kamiyyuu dhaabbataa fi ciisatti jallee afaan bichaadha gantuudha. Afaan bichaa horiiti malee hawaasa takka harkaan hin beeku. Isin kaleessa Oromoo jettanii Oromoo wajjin naga buuftanii yaa ilmaan nadhoodha yaa gantoota yaa ilmaan nadhoo hudduu harreetii fi hudduu nadhoo naannessa. Amma duuba eessa jirtanii mee na baasaa jee. Yaa ummata umma ilmaan nadhoo naannessu yaa ummata ummata sana harree sanu adda eessa jirta kootaa nu birmadha tuune dhumne lubbuun nutti jirti. Mee adda akkuma kana nu birmadha kootaa. Isin warri fannoon nama shan taatee hudduu isin saltu akkamitti walloo nama xinna keessa taa'ee abbaa fedhe ija gurra salee jiraatu tuttanii jee. Walloo. Riqni isaa ajjeesu uffanni isaa kanuma jechuu barbaada. Ayyee waa jechuun hin danda'amu bee. Moo dabaree nama biraati. Dabaree gadda dabaree kooti. As na deebiti. Gabaabsaa jabaadha. Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hubee koo jalqaba Rabbi si fayyisee ilmaan keetti si haa deebisu. Ijji xalaataa gubattu. Inshaallah kana jechuu barbaada. Itti aansuun immoo ani dhiifama si gaafadha. Guyyaa takka yaadadhee guyyaatti siifan lakkii gargaarsa kana hin barbaadu. Boru Oromoon ittiin na arrabsitii. Ati naan jennaan. Birrii ati uummata Oromoo irraa funaantee uummata Oromoo ittiin qarqaartu sun haraama ta'ee, halaala ta'ee, si biratti haraama ta'ee siin jedha. Jecha sanatu natti dhaga'ame jechuudha. Guyyaa sana ituu dhiisi siin jedhees natti tola ture, bagan dhiisinis. Baga waa hunda argites. Si galee asirratti warri dubbataa jirus eenyuun akka ta'e hin beekta. Sa'a sanas eenyu akka si qarqaare hin beekta. Famousoota Oromoo keessaa famousoota Amaaraatus bira dhaabbate mana banee jechuudha. Joon Daani'el irraa kaasee, kan akka Mubee irraa kaasee, maqaa maqaa jiraa yoon dha'uu dhabaadhes baay'eetu jiru. Oromoo keenya caalaa jaras bira dhaabbate. Dhugaa dubbachuuf agalatooman. Afaan jaraatiin jechuu baadhus afaan keenya agalatooman jedha. Itti aansuun Oromoo Mubaarak Joon Daani'elii gadi ta'e. Joon Daani'el guyyaa takka uummata Booranaa qarqaareedhaaf miti kan sagalee isin ta'aa jirtan. Namni kun uleetaa guyyaa tokko nu biraa qabaa. Guyyaa takka saba Oromootiif bishaan qiceera jettanii miti. Viidiyoo sana asiifachi ooftaniiti miti. Mubaarak waggaa 10 meeqa uummata Oromootiif dhaabbate. Irriba dhabe. Akkam isinitti dhaga'amuu dhabe? Kun kan natti mul'atu inaaffaadha. Inaaffaa nam takkittiin yookiin namni lama, namni sadii Mubaarakiin karaa inni ittiin argatee, haasaa inni ittiin argatee waraanuuf jecha isinillee jala deemtanii nama 1000tti ilaalaa, nama 2000tti ilaala jettanii, Amaarri Oromoo fakkaattee afaan baratte asirra teessee sagalee inni live irratti haasa'e waa'ee maallaqa Wallootiif jechuudha. Sagalee sana lakkii akkaawuntii kana irratti miti, akkaawuntii sanyiin gadaanfaa beekan, akkaawuntii koreen beeku irratti gashitaa qoyi jecha inni jedhe sana sobdee, namni illee irra deebi'ee sagalee sana gaafatee lakkii kanaafi miti, innoos qobaatti private siin hin jenne, live irratti siin jedhe namni jettanii hin jirtan. Bakka dhugaa hin dhaabbattan yeroo baay'ee rakkoon keessan jechuudha. Yeroo Mubaarak guddaa famousa yeroo kamiyyuu guddaa achirratti nama waammadhuun qabaa dubbadhu fixi, na yaadadhe. Isni galee sagaleen sun nam takka osoo keessaan waliin haasa'e sirriidha. Live irratti waan inni haasa'e ol fuutee birrii 8000, yuuroo bo doolaara 8000 na bira jira, akkasitti akkaawuntii akkasii irratti gasha isaatii inni jedhu akkaawuntii kana miti, akkaawuntii jara sanyii gadaa beekan, akkaawuntii koreen beeku irratti gashitaa qoy jedhee inni haasaa jiru isiin kanatti fudhattee Amaara walitti qabattee tokko kan Oromoon jalatti barreesse hin jirre karaa ittiin argattanii Mubaarakii waraabtan. Ani sagaleen Mubaarak kun sagalee dammaa ta'u, sagalee barbaachisaa ta'u asirratti hin arge jechuudha. Mubaarak, kana booda duuba duubaan namaa wajjin yeroo haasoftu sagaleen kee unquu akka ta'e, sagaleen kee warqii akka ta'e, sagaleen kee meerkurii akka ta'e beeki jechuudha. Waa'ee Joon Daani'el irratti immoo Oromoo Itoophiyaan guutuun miileenatu sagalee sana itti taphataa jira, itti hojjetaa jira. Ati immoo sagalee isaa irratti hin fayyadamne. Famousa Itoophiyaa keessaa takkittiin kee maqaan kee dhaamuutti itti gammadi. Si galee, saree kan isin itti duuttuu leenca leenca waan dadhabdeef jechuudha. Famousa Itoophiyaa guutuu caaltaa jechuudha. Namni waan sanatti hin taphatin hin jiru. Kan keetu caale, eessaan si waraanna, eessaan si kuffisna? Dhukkubsadhu, dhiisii, nama si gaafate, nama maallaqa sii kenne malee kana booda waraqaa kee agarsiisi. Asirratti immoo Oromoon waraqaa kee keessaan nu ergi, keessaan nu ergi jettanu, isin Mubaarakiin caaltanii? Mubaarakiin sabni biraayyuu ofirkaa qaba. Asiyaa intalli Oromoon ofirkaa qabdi. Jara kanatu qarqaaree, jara kanatu mana banaafii ture. Isin immoo obboleessa maaltu isin gashe, maaltu isin cannaqe? Birrii 200,000, doolaara 200, 300 kennitaniif mucaa kanaan zabduuni aduu mucaa ilmaan isaarraa aduu. Isin Oromoon rakkoon keessa yoo dhiiga argitan, yoo reeffa argitan malee nama qarqaaruun hin ta'u. Isinii galee, mucaa kanarraa dhaabbadha. Haa jiraatu ilmaan isaatiif. Rabbiin sodaadhaa, irraa dhaabbadhaa isin jechuu barbaada, galatooma. Dubbadhaa kaa namni biraa. Ayyee, ayyee. Amma galatooma jara keenya, kam nagaa fayyaa? Mubaarik, mee uumata akka lamaan dubbachuu fedhaniisi. Maali wanni duraan duraa immoo Rabbiin Kakkalma namaa hin jirre, ka dandeettiis qabu, ka namaas dhibu, ka namaas fayyisu, haala fayyaa ta'eetii ka beeku. Rabbi fayyaa ta'e ta duraanii siif haa deebisu, Rabbi si haa fayyisuun siin ja'a. Kalamada ammoo ani obboleessi akka reefu turumbadduun faan haasaa turani. Yeroo namni gargaarsa abalu kana godhee maallaqa nyaatee yooniif dhukkubuu baatillee bilaashi kan hin dhukkubne nu dhukkubuu jaa. Rabbii tokkichaa fi siitu beeka dhukkuba kee. Namnilleen ammoo itti amanee mubaarikni dhukkuba nama kana ni gargaara. Gargaaramuu qaba nama Oromoo yeroo rakkatte Oromoo tana bira dhaabbate, nama uummata keenya kana rakkoo garagaraa keessaa akka baasan mataa walitti qabee gargaarsa waan danda'uun halkanii guyyaa uummata kanaaf booyaadhaa gumaacha silaa akka nama tokkotti irraa barbaachisu ol nama baate gargaaruun malame jedhanii si gargaare namni hundi. Namni gisee maallaqa baasee si gargaaru risiitii nuu fidii yookaan ammoo ragaa yaalaa isteeppii deemte hunda deebii nuu gaffidii.